Redi un dandia ka dandia ka wabi sababia unilu deresi menu dagaisi Allah ya Rabbi khia di marako saba bakanya tu ka kanaf jalatame radion dandia ka redion dandia ka dandia ka wabi sababia unilu deresi menu dagaisi Allah ya Rabbi khia kabajam tota fi da gefa totor dof tota mati war radio dandia ka ega kopi ke nagu yar da ke satamalle kallati kuta oromia biratti qabanne sinin kutuf jirra kutale oromia heddu rakko heddu qaban rakkon kuta oromia ke sa godinale adda adda ke satargaman tokko lama miti rakkowan kukunin formato son argatin barota dera lakof sisa turan rakkowan kun akka format argatanif qerowan oromo ilman oromo abotin oromo hawan heddu mormata turan heddu tiwore gama turan ega hardal legara godina baletti qabadde sinin kutofjira godina bale ana gobba ganda qote bula rira jedamu keisatti hawasni lafa ittidalate guddate kan qabrin irrajirtu karrenfi ilmani sani keisajirtu renfa kan qotani basani lafa kan abboti qabenna daf kennu dagenne wan heddu namasu kannesu ummanni kenalle wan ka ifra qolatu daf mormi cima akka gaggeessa ture odeeffanno nu dhaqqabde mormiin isaan gaggeessanillee kallattii viidiyootiin yeroo san kan isaan gaggeessan nu dhaqqabdellee isin agarsiifna kuta teeknikaarraatii viidiyoon kunoo kaamma haasaa kiyya jala deemaa jiru kun kan argitan kun mormii ummanni keenna laftii teenna ka qabriin nama keenna irra jirtu qotamtee loojiin yookaan ammoo warra investorootaaf kennamuu hin qabdu jedhanii mormii guddaa dhageessisan egaa mormiin isaanii kunilleen argite hin dhagaamne mootummaan haaromsa keessa jira yeroo amma deebi iyyaansa ummata keenna kana mootummaan haaromi kun dhagahee waan kana hawaasa kennadhaaf deebii ni kennamoo loojiin kun kan qabri ummata keenna irratti dhaabbate akkasumatti ammallee misoomasaa itti fufsiisa waan jedhume guyyaa hardhaa sagantaa keenna guyyaa hardhaa keessatti gara godina baalee aanaa gobbatti hedduu bilbila turre bulchiinsa argatuudhaaf qeerroo argatuudhaaf garuu bilbilli nu dide egaa kana ta'u wajjiidhaan namoota dhimma kana jalqabarraa hordofaa jiran ka waan kana keessa beekan irraayi wajjiidhaan turtii taasisuudhaaf jirra yeroo ammaa kana toora qilleensaa gubbaa jiranii keessummaan kennaa obbo Jamaalidha mee isaan simannee isaanidhaan wal barannee wanni kun maalidha waan jedhu irraa akka nu ibsanuuf isaan dhiyeessina. Jamaal assalaamu alaykum warahmatullaahi. Waalaykum salaam warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan nageenyi badhaadha fayyuma. Nagaa fayyaa bakka jiraattan akkam nagaa Hamzaa Booranaa hedduu badaleessa hedduu jaalannaa akkam nagaa keessanii fayyaa bakka nuu jiraattanii bakka sagalee uummataa taatan. Aamiin rabbiin isin haa jaalatu jazaakumullahu kheeran akkam mee isin jajjaboo soomanaati ramadaanni akka markaasan qaba. Ramadaanni bareeda kaayittuma jirra biyya keenna kana sa'a 18 soomani. Allahu akbar kanaada jirtani mee bakka jirtanuufi maqaa keessan guutullee bakka kamitti akka dhalattallee osoo nu himtanii dhageeffattoonni keenyallee mee isin haa baranu sa'a 18 soomuun kunillee immoo akkam akka taatellee ittiin waansa. Ayyee ani maqaan kiyya Jamaal Godii jedhama. Bakkeen itti dhaladhee guddadhee godina Baalee aanaa goobaa ganda qotee bulaa riraatti dhaladhee guddadhee amma kan jiraadhu kutaa USA Ameerikaa kutaa South Dakota magaalaa Sioux Falls'n jiraadha. Hayyee baatii ramadaanaa sa'a 18 soomuun akkam? Bareeda kana ummanni kana caala soomullee dheeraa soomullee ni jira akka warri Awurooppaa kunniin keessa biyyoota tokko garuu alhamdulillah ka jaalachuma ka beeyta ummaa wanni kana wanni jennu jiru bareeduma wallahi ramadaanni bareeda. Barakallahu fiik ayya egaa jazaakallahu kheeran jaal Jamaal hedduu galatoomii atilleen dhalataa.
ganda otebula rirati godina bale ana gobba kesatte ga wonni dagenne kun heddo wan so kanne sada egame wan kanarati akuman sen sarati tuke kan wan kana kallatti o emmeni tilille qopin ratto jeta mejra isinillen di attani ibsitani jirtani wonni kun wan tiye fanno argatu da qabuda ummanni kenna mirgisa kabajamu da qaba ega mirgisa kabajamu jechun renfisa awalame ke isa kesa jiro lafa jalati qotame bafame investment if kennamun wonni kun adattille akka ummata oromottille wan fafati wan dansamiti lafti oromo balloda lafti baldo me qoso jurtu wan akase anratti mali fakkat jeffatame imbeinu me halmoli galatin rakkon kun yom galte ammo mal gubajerti dimmi kun ummanni wan kana haga sadarka kamitti da kamormate kamfalmate akan ilaluti manen hundu ijara manijiran natfakata lojin kun wonni kun mu abban qabenyum mai saka enu tiwanje durai menu ila horabula debana mai kasani dise aye akuma atujete wonti kuni kan egalame akuma be kuma gartela horumiya tana sababa abba qabenya tijani la horumiya tana sama tuman turani samsisalle samalle samsisalle turani kanuman wal fakkate wonte kun kan egalame barakuma lamati kani lama egalame kan ijar egalame jechuda dalaga ka egale dalaga officially ta e dalaga egale barakuma kuma lamati kani afurke sakan dalaga egale namni kuni nama lammi london ta e lammi british jechuda achirra dufetin agarte ganda kanatti loji ijare akata nimmi loji ijare ummata danda odo maritin hawas do dubatini federalum irra waraqati dadejetin bakko wakana naken najre bakana naken najre akatti bakana barbada jede atit akati ijare loji kana akata nirat ijare kana walqabate gafu masaniyu gafu ni jalqaba durati dubu hawasni oromo wan kana didetin baye lafente ne qotam tuun feen barbaannu jedani didan akuma beitu godina bale kana kesa rakkinna bulchinsa gutta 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 jira kagarte agamma oromiyan tuniyu umannumma bale kuli umata oromo ti umata etiopia ti jedande tagate gafi hawasa oromo chukatte kata ajiru kana agarte bulcha wanni ganti kuda agarte rakkinna bulchinsa tujira hanuma walqabate umanni kuni mana barumsa inkabani mana kliniki inkabani manni barumsa kuni kitari ka ijarabe bara kuda sakal jaata ni sakal ke akaswa manni yala le ka ijarabe bara kuda sakal jaata ni sakal ke hawas ni ganda sani ani ganda sani e gudde hawas ni ganda sani yolam ni radu kubu manni sunu yunam ni hakimin sunu atinjirtu ajifu dani gana makina e gatani konkolata kharabani e gatani bal gob yukan dalloge fatan agami kilometri shantamishan dallo rabotan kun kilometri shantamishan gob barai don kun agarte atige wad hawas akana rakinna ke sajiru kana kadiron ni ganda agarte worri agarte bua mata isani barbadan wanda kala ummanni feru jede dejennan hawas ni dejennan nafti bakka yo bakka tara nan kennin eddo biri feru jede nafti yo bakka qabri tara nan kennin bakka biri in barbadu inde ma jede nafti worri kadiron ni ganda agarte worri ummata samu baratan waan kana irratti namticha kanallee jala deemanii dubbisanii ummata hawaasa agartee hawaasa mootummaa oromiyaa irraa qarqaarsa dhabeetiin mana barumsaa dhabee mana yaalaa dhabee karaa dhabee waan mana dhabeetiin ukkaamamee jiru kana namtichi kun waan kana nuu godhaa agartee rakkoo tana nuu furaa mana barumsaa kana nuu ijaaraa ifaa kana nuu galchaa ganda kanatti dedanini kadiron ni ganda worri namticha waltani o namtoli jiddu deeman kun ummata hawaasa maanguddoote bitan dubbiikan maanguddoodhan odoma didda qaban odoma waan kana didan osoma waan kana dhiixanii boomanii lafeete noqodhan jiddiidhaan ummata keenna ga dukkaabsanii waan kana agartee namtichi kun ummata waadaa seenee
mana barumsaa isin ijaara jedhee bishaan qulqulluu isinii galcha jedhee karaa kana isinii tolcha jedheeni agartee ifaa isinii galcha jedheeni akkasitti namtichi kun waan kana godhe osoo hawaasni didu jechuu warri kana goodise ammoo warruma ganda sanii agartee warra bulchitootaan kuni ta'eetiin ummanni keenya cal'ise ummata akkasi ukkaamsanii namtichi kun ijaaree wanti inni ummata kana baadaa ta'ede keessa hawaasni keenya kaganda sanii kuduraaf wanni kana qotata dinnicha qotata goommana riraa jechuun beekamaadha goommana qotata horii horsiifata hoolaa horsiifata daa'imaa fi biyya aananii beekamti gandi kun waan kana mara isin asii feetanii gooba baasuu yookaan dallo buusuu hin qabdanii anatu isin irraa fuudhee isin irraa biteetiin bakka isin feetan deemeetiin isin irraa bitee asii isin gurgura horii keessan wanni horii asii horsiistanii oofsaniitiin asii baale gooba geessanii yookaan finfinnee geessanii gurgurattanii adaabbaa geessanii gurgurattanii hin jiru anatu isin irraa bita jedhee waan kana mara waadaa ta'ine uummata kanaa. Waan waadaa seene kana keessaa wanni takkaatti inni godhe hin jiru waan garaas nyaatu irraa hawaasa keenya nama parsantii 75 hawaasa ganda kanaatu bakka kana dalaga jedhee promisii seene kana keessaa gaafa humnaata lafa qochisiisuudhaaf uummata keenya haga sana walitti ofitti dabalee dalachiise achiin booda uummata keenya ofirraa yaasee. Uummata ganda birii bakka biriitti dhufeetiin achi dalaga gandi keenya sun gandi sun wanti irraa argate saantimii takka jirtu agadhaa kana bira taree namni kun agartee wanni inni jedhe waan kana isinii guuta jedhee agartee bakkeen kun lafa hedduu gabbataa bakka hawaasni keenya horiidhaan itti godaan bakka agartee uummanni keenya lafuma ciraniitiin facaasanii garbuun kun irraa bahu. Bakka kana hin qotatinaa jedhee dhoogge taree ammallee waan garaas nyaaturraa hawaasni keenya horii horsiifataa iddoo isaan horii itti horsiifatan kana horii kana achitti dhoofinaa jedhee kaadireedhaan gandaatii bulchitootni gandasanii yoo horiin keessan tokkotti gandasan seene qarshii 50 kafaltan jedhaniini uummata keessaan akka hin sodaachisanii uummanni keenya horii garatti oofatu qabee. Inkaa akkanaa keessa jira kana bira taree paarkii biyyoolessaa jedhanii uummata keenya kan uraletti godaaneetiin agartee horii isaaniitiin godaanee deemu kana waan godhan uummata keenya irraa mana 75 diigan kana waan OMN gabaasee OMN irra ragaadhaaf jiru agartee warri diigsee warri diigee warra paarkiitti warri diigsee ammoo warruma gandaa kana namtichuma kanaan wal qabatee jechuudha. Waan kanatu deemaa jira hanga ammaatitti. Ayyee hedduu galatooma obbo Jamaal egaa waan hedduu irraa nu ibsitanii horaa bulaa deebana egaa ammallee wanni kun akka argaa jirrutti furmaatan arganne egaa wanni kun uummanni keenya iyyataa jira. Yeroo ammaa kanatti mootummaa uummata dhaga'uttu as gabbaa jira jedhamaa dubbatamaa jira waan jijjiiramallee deemaa jirullee uummanni keenya argaa xiinxalaa jira. Egaa rakkoon kaleessa gaafa mootummaan dullachaa oppidiyoon dullattiin ka argitanii ka akka Abdul Qaadir Bulchaan sun cufinu bakkarraa kaafamanii jiran namoonni haaraan kara taayitatti dhufanii jiran warri uummata hin dhagaan jedhaman. Egaa wanni kun akka mi'aatilleen akka dhalatatti wanni kun akkasiin furmaata argattuuf rakkoon biyyattiisanii egaa hedduudha mata dureedhuma irratti xiyyeeffannee dubbataa jirra rakkoon tun ammoo. Furmaata akka argattuuf uummata irraa maaltu eegama warroottan mootummaa nuuf gooftan keenya uummata jedhan irraati maaltu eegama maalidha dhaamsi keessan akka goolabbitti. Hedduu galatoome gaafii bareeda amma asirratti kanumaan wal qabatee beektaa hanga dhiyoo sana OMN irratti dubbanne as biyyatti argame viidiyoon haasoni nu OMN irratti goone. Sababa haasonni sun OMN irratti godhameen gaafii kan keessatti si deebi'a bakka kana waan tuquu qabuuf si tuquu deema. Waan gaafa san OMN irra dubbanneef namtichilleen argee warri isa jala deemullee waan kana arges dubbiin akka ka'aa jirtu akka uummanni falmataa jiru. Arganii amma kaleef dheengadda kaabinoota gobba irraa aanaa gobbaa irraa kaabinoota agartee OPDO dullattii san jijjiiramin. Akka Abdul Qaadir
san alle namni ganda sani namni ganda sani kagaafa duralle ummata kalatti waan kana ramfichojin harawe haasawani dufan kaadiroon ummatolin haasawani dufan aqalle ummata keenatti kaadiroota tana yaamte kaadiroonni tunniin ummata keenna mashaqqeessaa jirti haddaaf kaleessa kuno maal jedhaniini namtichi kuni araara fedhaa hawaasa oromootiin wallaluun fedhuu amma namtichi beeyta gaafa amma ummanni ijoolleen hiriiratti bahan sana ni arrabse waan ammaan afaaniin jedheetiin as gubba dubbachuu hin jenne jedhee oromoon akkana jedhee arrabse namni kun beekta faranjichi kun agartee waan kana mara ka inni godhe haqallee deebi'anii warri gandasanii agartee kaadireedhan gandasanii maqaa isaanii asirratti dhahuun fedhu amma booda ammoo yoo isaan gattaa'uu didanii of kabajuu didan maqaa isaanii takka takkaan ummata oromoo mata bal'aa oromootitti akka qabriin teenna buqqaatee itti gurguratanii qabrii nama keenna reeffa nama keennaa itti gurguratan warra gurgureef warra irraa bite warra gurgurteessillee gadi baaneetiin iyyina ummanni oromoo akka dhagahu garuu yoo waan kana dhageeffatanii irraa dhaabbachuu baatan haddaaf kaleessa kunoo ummata keenna walit qabanii faranjichi araara fedhasi waliin jedhanii nama qabrii teenna qotee qabrii yaasee lafee achi yaasee lafee nama torbaatti yaa'e lafasanii kana haddallee ummata keenna ukkaamsuudhaafi jaarsummaa jedhanii ummata keenna walit qabanii irra jiran haddaaf kaleessa odoo bilbilli sii seenee ummata kana hubatte waan akkanaa kana dhageetta gubata ummataa dhageetta ummanni keenna gara dubbattuun dhabe akkuma beekamu bulchiinsi godina baalee kun ummata keenna hin miidhe maalii yoo jirti yoo namni waan takka dubbatu gannaalee buusan ganama san gannaalee buusan nama waa dubbate ummanni gara waa dubbatuun dhabee ka qabriin isaa qotamte akkasitti taa'ee ukkaamamee waan dubbatuun dhabe amma ammoo diqqoo isii hafuurru deebiin dubbanna gaafa jedhanillee jaarsummaa biriitiin qabanii haddaaf kaleessa kunoo irra jiran waan qabatamaa hadda ganama bilbilee wajjin haasa'an waan akkana isaan godhan nuti hin goone namni waan kana kenne lafa kana ka kenne mallastu kenne federaalarraa fidatee dhufee waraqaa jedhaniitiin ummata keenna itti qoosaa jiran ummata keenna gowwoomsanii itti taphataa jiran ammallee kaadireedhan warri goobbaa aanaa goobbaatti dhufee fi taganda keessaallee hattaan haga hawaa nama namoota tokko tokko kalamticha kanaaf dalagan namticha kana waliin dalagan achi dalaganiillee waan kana akkana godhaa jiran hadda haga hadhaa jiru jijjiiramni waan takka hin jiru yeroo agartee jijjiiramni guddaa dhufe mootummaan naannoo oromiyaa kun jijjiirame hafuur agartee hawaasni oromoon gooftaan keenna oromoo jedhame kanatti godina baalee keessa waan akkanaatu jira ummanni kun ummata agartee jijjiiramaaf dheebotee jedhe ummata agartee mirga ofiitiif dubbachuu dadhabee namni yoo waan takka dubbate kaadiree gandaatiin fuudhanii qaata goobbatti bilbilanii itti yaaman agaazii qaata goobbatti bilbilii yoo namni tokko waan tokko dubbate qaatuma itti bilbilanii qaata dhuftee fuudhanii deeman ijoollee yoo jarri waa dubbatte qeerroo waa dubbatte isin namni biyya diiguu deemtan jedhaniin yoo asii ammoo waa dubbatan nuti ammoo warra biyya alaa dhageeffattanii biyya alaa warra biyya alaattu ummata keenna biyya diiguudhaan warra biyya diiguu akkana godhaa jedhan yoo ijoolleen takkatti waa dubbatte qeerroo irratti keessa waa dubbatte OMN dhageeffattanii waan akkanaarraa wanna godhatan jedhanii ijoollee dubbachuu dhooganii ukkaamsanii gaafa amma dhiyoo sana hiriira ummanni itti bahe sun akkaataan ummanni gaafa hiriira itti bahe siitu kaasirratti gaafa rabbiin isaanii haa araaramu koloneel Aliyyii Cirrii Amrii ta'an ijoolleen qeerroon gandariraa wal taatee qarqaarsa fuudhanii barraaq deeman barraaqi lammii keenna kan naannoo Sumaalee irraa buqqa'e qarqaarra jedhanii walii galanii waan qaba walit buusanii akka namaatitti namtitti achi galtesanillee faranjichisanillee walgayitti yaamanii qarqaarsa gaafatan yeroo qarqaarsa gaafatan kana namtichi hin jiru niitii isaatti jira niitiin isaa hayyee daakuu konkolaataa tokko yookaan daakuu konkolaataa tokko isinii ka'isuu tokko isinii kennaa waadaa isinii seenaa jetteeni guyyaan ummanni walit qabatee deemnu kun gaanii innaan qeerroon bira dhaqxe yeroo kana yoo qeerroon bira dhaqxu isaan akkuma duraan ummata keenna waan kana isinii goona waan kana isinii goona jedhanii soofan san se'anii
Esat isin beka jette ofirra arite nitin namsicha nitin faradincha jolle bira rete kero saatana keroon arte amma boda qarayu dukanu chat isne lafente ne qotamte qatibate laftite ne lafam lafete ne damne jenne kaduralu chat isne jenne hatta kanalle ne dogattani nu amma saniyu fenu karkar soyidu dirran fenu nurra ha kauna tuchu kunjani riratiyan wey tahiriratiya an kanatti worri ganda sani agarte kan balbalasan e balbalam chaegu sila ijoleti tokose dukasa baneti ni ijole tenafita daiman qero tiyatef ha daima duida bate ganda sadai e ni rira bate sila iti tokose ajje sanam tiji balbal egu namu waganda sani je tukuni martiniyu kana agarte wan akana kanaje yero sanam tiji agazi gobba bilbilate sila ozo agazi gobba dufajiru akka ta sata e police ni oromia dufe ummata san dandame sila odo agazin dumte ummanni ke dumate gafsan namni lenin lisu jarri lenin chalisu kana bagarte woluma galatti jijiran bale ke sa kun bai e imuldatu mali yoje odo jijiran jirate kale fadda kadire tortortu agarte hattu ta iga nama dugu baratte fudani namtichi kun barbade ana irrafude itibide ummata kenna adalle gogwomsuf burulle gogwomsuf gafa ganna sadde durulle akkanu jani gogwomsani adalle sanu majde misajani jada hamza borana ega ajalo heddu galatomi dugatamalle tarkampi wan opidion fudachu qabdu kaysa amalle haromsi jedamukun haga gajjalata amalle hojira akkoolu da manni kenna ka gafata jur ummanni kenna wore gama qaqali gudda kana hunda wonni ni kafalef mirgi isa akka kabajamu fida qaamni motumma akka sagale isa dagawu fida amalle rade bi akuma ummanni kenna dubbatnu ummata kenna daf sagale tana yero kamu sagale motumma timiti ummata kenna fiyina amalle hawasa daga harom sikun sadarka motumma nanno oromia fukan federala qofatto sontain godina kesselle ittigafatama godina qofa jijiro sontain harom sikun haga anaf gandota tibuuda qaba yokun intain amalle ummanni kenna furmata wara argatu indando qabonni tuffi ummata kenna qaban amalle gandota iddu kesa akajiran kuno kurragada lafe ummata kenna qotani basani loji ratti jarani sanumoji dan hawasa kenna dafqamuni kabajan qamne ummata kenna ra lafa ummata kenna rat fayedamatu hin qabani da gotuma gotutta wonni iradu batajur ka ummata oromo lafa ummata oromo rat misoba gegge superbat ada safu ummata sani kabajun dirqamasat ummanni oromo arsa qali kafala simbeyr amman bodalle arsa isa kafale mirgofi kabaisi fatu of dromatter kanfata e gajal jamal heddu galatomi kana wal qabsifte dumaratti damsi golabbe qabate deeqa tokko sikenne damsa golabbe damuli dandeta wan kana isinille nordofa nullein quba qabanna ni ordofna aye hamza borana radio dandi aka heddu galata gudda galata ke sarabbin agarte jaza ke sarabbis ya kafalu ani wanti asirati jedu barbadu ani dalata ganda saniti dalata ganda rirati sanke sale qabri qotartesun qabri akakof ababayu qiyat qarbi hadafi abba hadatiyati fi akako hadatiyati wanti kuni qabri tuni qabri tiya qofa qabri ummata kiya qofa denteni qabri ummata oromot qabeenya ummata oromot amanti kaminiyu qabri nama qotani basani loji irret ijarani irret sirbisisu irret afartisu faranji irret bulchisisu agarte wan inta de goisul amanti ba kaminu dogga fuqa ba safuqa ba safu gudda kana bagarte worroni wan kan harka kesa qabden hadalle borulle motumma nanno oromia wan kana jalabu e wan kana jalabu e yo hindemin ummanni ke na agarte akka dumata jiru gama gama wa akuma atjetti amza borana kabre gudda gubbada jiddirani takesad taganda kesati tadabsiste hattun guddon ganda keserti worri ganda kesakun o jiddiru yo kala mo motumma nanno oromia wonni jijira makana gadi fage sani gadi fage nya qoratani ummata ken akanu bararan ummanni ken rakko gudda kesjira oromia kesa gutu rakko gudda tujira gamakani jijira la motumma haro saji ani ummanni ken harar ge dumata jira ummanni ken ba borana dumujira
ummanni keenya walloo dhumu jira. Jijjiiramni isaan jedhamu kumeetti lafarratti argaa hin jirru. Waan kana laalanii gama maraan ummata rakkoon ummata Oromoo durraa buqqa'aa jirtu. Ummanni Oromoo yoo lafaa ka'ee tokko ta'ee hin falmatin, yoo afaan tokkoon gabbayee hin falmatin, rakkoon haxallee borullee nurraa buqqa'aa jirtu. Rakkoon oppiidiyoon agartee haaroomsi oppiidiyoon jechuun gadi taraan jiru. Kanaaf agartee ummanni keenya dammaqaa dammaqeetiin haqa ofiitiif falmachuu qaba. Haqa keessanii falmadhaa. Bakka jirtanii, ganda jirtanii, aanaa jirtanii, kutaa jirtan irraa haqa keessanii falmadhaa. Haqa keessanii irra du'aa isiniin jedha. Galatoomii Hamzaa Booranaa hedduu galatoomii waan kana. Asirratti dhaabuu hin qabnu waan kana iyyineetiin iyya nuti agartee sagalee ummataa kana dabarsuu deemna malee sagalee ummataa akka jabaa dabarsu jirtanii hedduu galatoomaa isiniin jedha. Horii buli deebanii ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuu jaaljamaal. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakatuu. Reediyoon daandii haqaa daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeressii. Menuuf dagaayisii Allaah yaa Rabbii kiyyaa. Reediyoo hundaanuu daandii nagaa addaa dhugaa faana baddee lakkaawwate gadaa. Aloolee barbaade ta'a waanan hundaa. Hujii dan ol baase dirree baase hundaa. Reediyoo daandii haqaa daandii haqaa. Wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeressii meenuuf dagaayisii Allaah yaa Rabbii kiyyaa. Bahaa fi dhiyaa kaabaa kibbaanuu alaa fi keessaa Oromoo martinuu daandii nagaa keenya habira dhaabbannu saba koo haa cina dhaabbannu.